waaqayyo isiniif haa baay'atu obboloota koo akkam jirtanii akkam yoo kana geessanii akkam jirtu na bira hunduu bareeda galanni waaqayyoof haa ta'u isin biras nagaan akka jiraatu abdiin qaba. Egaa maatii waaqayyoo guyyaa har'aa kana viidiyoo haaraa qabadhee dhiyaadhee jira. Viidiyoon kiyyasii hawwii fi fedhiin biyya lafaa ni darba. Sagaleen waaqayyoo garuu bara baraan jiraata. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 35. Egaa akkasumas immoo yoo maara galfatta jedha. Yoo maara galfatta aga dhuma viidiyoo kootti na waliin turan affeerra kootii san ta'uun dura garuu namoonni chaayinaala kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuun nu deeggara. Aga dhuma viidiyoo kootti na waliin turan immoo affeerra kooti. Nagaan waaqayyoo iddoo lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akka fedhii feeyyama waaqatti nan eegalaa jechuudha. Hawwii fi fedhiin biyya lafaa tokko yoo xumurte tokko si eeggataa. Yoom aara galfatta? Yeroo tokko waanuma jiraattee haftu sitti fakkaata. Taateewwan samii gaditti raawwatamu ilaaltee qalbeeffachuu irra dubbii dubbatamu akka asoosamaatti lakkooftee irra darbita. Jireenya bara baraa yaadurra jireenya darbu kanaaf iddoo laatta wareegamtee fi gaafa xaaliyyaan waaqa kee biraa si qaqqabu garuu mormii tokko malee deemta. Wanti baay'ee si gammachiisu garuu biyya ati deemuuf jirtu biyya bishaaniif ibsaa dabareessii kennamuu miti. Achitti daangaa irratti wal loluun hin jiru, afaan irratti falmiin hin jiru, sanyii wal lakkaa'uun hin jiru, lollii fi waraanni achitti hin jiru. Mootummaa tokkittidha. Innis mootummaa waaqayyoodha. Bakki aarri galfii kee yoo jiraate achi qofaadha. Guyyaa aarri galfii kees guyyaa sanaadha. Achitti manan ijaarradha jettee yaaddu gatii bishaaniif ibsaa mataa kee hin cabsu. Qallina jireenyaaf jettee hirriba malee hin bultu. Qormaata si qaqqabu rakkina keessa akkasuma ta'e jettee hin dhibbattu. Rakkina keessa akkamiin ta'a jettee hin dhibbattu. Guyyaa yookaan immoo biyyicha akkas nama gammachiisu keessa jiraachuuf maal gochuun qaba jettee guyyaa tokko yaaddee beektaa? Garuu maal si gaafadhaa? Gaafiin kee hin dhumu. Atuu biisidha. Yeroo jireenya kana yaaddu hin qabdu. Sammuu kee boqonnaa kan dha'u wantuma biyya lafaa kanadha. Wanta darbu faana fiigda. Boru akkamiin oola jetta? Barumsa koo yooman xumuraa? Yooman eebbifama? Yooman mana dhaabbadha? Yooman barumsa sadarkaa itti aanutti darba? Yooman qabeenyaan guddadha? Yooman biyya alaati ba'ee? Yooman biyya kootti gala? Yooman of danda'a? Gaafichuu hin dhumu waan ta'eef silaayyuu atuu ni beekta. Yaa michuu koo dhaga'i, yaa obboleetti koo dhaga'i, yaa obboleessa koo dhaga'i. Barri kee gaaffii hawwii waan darbuuf hin xumurin. Umurii kee wanta darbuuf jettee yeroo koo hin gubin. Wanti tokko garuu beektaa? Maaliif yeroo hundumaa yaadduuf taree? Gaafa gara addunyaa kanaatti dhuftu maal fudhattee dhufte? Firoonni kee hundumtuu hililliidhaan si simatan miti. Ati garuu gaafas bu'aa dhalatte malee akka firoonni kee gammadanii koflaan si simatan saniin hin dhalanne. Argiteetta? Ati garuu addunyaa kanatti osoo hin dhufin waa'ee addunyaa kanaa beekta turte? Addunyaan kun addunyaa bidiraa ta'uu ishee bartee boosseefii turte. Erga guddattee waan hundumaa barattee garuu faallaa sitti taate. Gaafa waamamtus harka kee duwwaa deebita. Qullaa kee deemta. Uffata kalee kee irratti uffattee hin deemtu. Kana sirriitti beekta. Maaltu akka of hin qopheessine si godhee? Akkuma fedhii foon keetiif hedduu yaaddoftu. Lubbuu keetiifis hedduu yaadadhu. Jireenya kee tokkoon keessatti akka jireenya fooniitiif kaattu duutis akka jiraatu yaadadhu. Tokkoon hawwii fi karoora gidduutti duutis akka jiraatu yaadadhu. Galaan koo maali jedhii guyyaa tokkoof gaafadhu. Mee waan hundumaa dhiisi xiqqoo ishee dhaabbadhu. Jireenya bara baraa yaadadhu. Sooma fi kadhannaan, sooma fi sagadaan bakka laadhu. Guyyaa aarri galfii kee
guyyaa dhufaatii gooftati. Maaranaataa, maaranaataa, maaranaataa jedhi Waaqayyo kee waammadhu. Ameen. Hawwii fedhiin biyya lafaa asirratti xumuree jira. Akkasumas immoo biyya galfii kee biyya samiirra akka beeknuuf asirratti xumureera qophiin koo. Viidiyoo biraatiin akka walitti deebinutti turtii gaarii. Iddoon dogongorii sinnaa sirreessaa. Dogongorri jira dhiifama naaf godha. Waaqayyo isin waliin haa ta'u. Turtii gaarii.